sheekotiin ulamaatiin teenya gurguddoo waan jirtu jecha gorsa isinii kannu hin qabu dhaamsuma gartee isinii dabarsu qofaan qabaa jechuudha. Sunis maali? Akkuma mata dureen muhaadaraa har'aan tanaa dubbattutti barnoota irra rarraati jechuun muhaadaraan har'aan tanaa tun haa barannu jechaadha beeksisa godhu jirti jechuudha. Kunis maali gaa namni hin baratin beeyladuma jechuudha. Waa takka garaagarummaa beeyladaadhaa wajjin hin qabu jechuudha. Kanaafuu namni barateeti nama ta'a jechuudha. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa darajaa warra baratee ol kaasetti, darajaa warra amanee ol kaaseeti, warra barate immoo darajaat jee ol kaase jechuudha. Imalmaanaa ol kaase ol fuudhe jechuudha. Kanaafuu gaa barnoonni darajaa si godhaa jechuudha. Kabajaa si godhaa, guddina si godhaa jechuudha. Barnoonni hoo eessarraa eegala yoo kajennu taate barnoonni jalqaba ilmi namaa kun humaata kan beeyne Rabbiin baase gara haadhaa isaatti humaata kan beeyne baase barnoota haadha abbaa isaarraa dura fudhataa jechuudha. Eegas yoo sheekanuma ganda jiru kabiirranuma gandaatirraa fudhachuu qabaa jechuudha. Nama keessa biraa fixeetutu kabiraa barbaadaa jechuudha. Kanaafuu har'aan tana ni'imaa Rabbiin ulamaa'ota gosa feetetti naannoo keenya, ollaa keenya, ganda keenya guuteeti jira. Mana kee teessee hojii tee dalagachaa yeroo boqonnaa qabdutti barachuudhaaf hiree nuu kenneeti jira jechuudha. Hiree nuu kenne kanarraa irraa nu gaafata Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maal sibira kaayee waan sibira kaayee kana yoonii fi ati irraa hin fayyadamne boru hujjaa takka illee hin qabnu jechuudha. Kanaafuu akkuma mata dureen himtu kanatti har'aan tana muhaadaraa asirratti dhageeffannu kanarratti sinqiin fudhannee yaanu takka gurra garatti qaa'u takka qalbii qaa'u dhiisne gurratti qaa'u dhiisne gurra qalbitti qaa'u wanni as teenyu waan asiif fuune hojiirra oolchuuf jechuudha. Gallee barachuuf jechuudha kan wanni hundinuu keessaafuu namni xiqqaan har'aan tana dargaggoota kaniin as keessatti argu guutuun dubartoonni shamarroon dhiirtinis dargaggoota abdiin biyyaa isinii jechuudha. Warri biyya tanaaf abbaa ta'uu taa'u isin kanaa jechuudha. Yoo isin wallaaloo taatanoo jechuudha. Kanaafuu har'a namni wanni inni beeku addunyaa qofa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaan xiqqoodhanii arrabsee jechuudha. Xiqqeenya isiitii fi khasaaraa isii hedduu dubbatee namni har'a xiqqaa fi guddaa wanni nama lallabu dabballeen addunyaadhaa dachii Rabbii guuttee jirti jechuudha. Nuti har'a dabballee addunyaatii miti khadiini jechuu akhiraati jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra addunyaa qofaa ya'lamuuna zaahiran min alhayaati dunyaa وهم عن آخرتهم الغافلون. warri gartee addunyuma qofa addunyuma tana qofa laalee deemu beeyladuma jechuudha. Akhiraarraa dagatoodha. Beeyladuma qofaatutu oguu aduun bariite karaa bakka itti waa nyaatutti fiiga oguu aduun dhiite gala deema. Boru tanaan na eeggataa hin beeku jechuudha. Kanaaf egaa namni addunyuma qofa shaataa godhatee addunyuma qofa galgalaa ganama ari'u barnootaas kanuma addunyaa qofa kabaratu yoo ta'u taate khasaaraan sanii olii hin hafne jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa inna lanaa lal aakhirata wal uulaa jedha. Addunyaan ati addunyaa wali qabadhaaf barattu ta Allahaati. Aakhiraan kunis ka Allahaati. Baratteef addunyaa wali qabuu hin dandeessu. Baratteef addunyaa dhuunfachuu hin dandeessu. Waan Rabbiin si kan yaalan fuutu jechuudha. Aakhiraanis ta Allahaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra amanee fi khaaye jechuudha. Ni'imaa aakhiraa warra amanee fi khaaye jechuudha. Warri amanee yoo baratuu baate waan kanaan akkuma kun amma sheekni keenya nu gorsanii gabbu'anitti yoo hin beekne
قبرواهم تاتي تاتي خندو في هندا في قبر تاتي جل ديم تاتي يو خبيت تاتي مو ربي خيق وفاف قبر تاتي كنت عم سخية خوالي قلاتي يجو اتيان سودان أكا مجلساتي مجلسني خينيا مجلسنا نانو هراري هاريوم سا أركتين مجلس فيدرال الرا بوتو ما بوتوتي أكا إثيوبيا ديتي فيدرالي هاريوم سامي أمني إسلاما دورتي أكا غرتي درجتي تكاجتي قلماويتي أمتا شنشنتي هاريوم فامي مركنا في يجود أبوما تكايس بيتناف أكما غرتي درجتي ولي جارمتي جيراتشو مالي أكا أبوما بياتي جيراتشو انجيرو يجود الرمانتو الحمد لله رب العالمين إيجا موتوما هاريا موتوما هاريوم فامي بودان هيما أمة إسلاما قوتو بياتي أكما أمنتوني بيا بير أكما أمنتوني بيرا أبو ما بيا قبضتي مسلمينيس أبو ما بيا أركتت جرايج الحمد لله رب العالمين خنا ربي نوغن نتنرق غلطة قلبجو لكمنا الحمد لله رب العالمين خنافو خنرا خودان درجة خين شامران كين شيكوتي خين هون كين أبودي كبينيا خين جار ولي جارمه دين إساني دلقوداف برسي سوداف حالة دين مجيه سوداف ديمه نمني أيام قافتو خبراتو كله نجرو مجلس وقافته يجود الحمد لله رب العالمين درتي نما ميقاتم قافته تي أيام أركتا يجود درجتين إسلاما تكا ما والدين إسلاما تكا هيما نما إسلاما تين قافتي إسان الراركتو تري يجود الرسول هندي أبتي هيما خخنو مجلس يجود علماء أمتين يتن إسم فلتني أجل خيراني دودو هيما تنيران يجود carraa dhufte kanarratti keessaafuu shamarran dargaggoon carraa kanarratti fayyadamtanii biyya keessan kana tarkaanfachiisuun isinirra jirti jechuudha. Hiree isinii baname kana majlisni ja'a 24 banaadha. Dhuftanii waan feetanirra dalaguudhaaf gurmaa'uudhaaf jaaramuudhaaf wanni isin daangeessu takka illee hin jiru jechuudha. Kanumaafuu gaa kanaas beekee warra irratti fayyadamu rabbi isin haa godhu. Irra caalaan gaa waltajjii tanaa barnoota irratti waan rarraatu jecha barnoota isinii dhaammachaa akka barattan akka gartee ollaa keessanirraa eegaltanii barnoota keessan haala haarayaan barattan isinii dhaamsaatiin dhaamsa kiyyaa asumatti gabaabsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.